Namichumti tokko yeroo sadii dubartoota sadii mana tokko keessatti fuudha. Sanuu maal godhee fuudha seetanii diyaaspooraa of godhee fuudha. Kan fuudhu immoo dhugumatti waraqata ergee fuudha. Garuu waan inni fuudhu sobaan fuudhachuudha. Sobaan fuudha. Dubartoota akkamii fuudha sinitti hima. Warri ganaa heerumtan sirriitti dhaggeeffadhaan siniin jedha. Waan baay'ee jira bara kana keessa anaan na dhibee akkamitti namni kun haga cidhaa godhaniitti jechuun deemee ka'ee akkamitti immoo akkas godhaa akkamittis maallaqaaf jedhee akkas godhaa akkamitti maallaqaaf jedhee fuudhee ka'ee dhumarratti akkas godhaa jedhee na dhibee jechuudha. Viidiyoo kana gadhumaal dhaggeeffadhaa. Ganaa warri heerumtanii warri wal bartanii maal jettanii waan baay'eetu nama mudata waan ta'eef bara kana keessa waan baay'ee rakkisaadha. Barichi dhugaa waaqa baay'ee rakkisaadha. Namni kuni haala wal fakkaataa keessatti dubartoota sadii fuudhee mana tokko keessatti fuudhee dhumni isaanii isheen tokko ndaam of ajjeeste isheen tokko of ajjeeste sababii sanaan ishee sadaffaa irratti seerri yeroo bira gahu isheen dura akka of ajjeeste bira gahamee jechuudha. Nagaa waaqayyoo hunduma keessaniif baay'atu kabintoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u wagga jiraattanii darbaa jiraadhaa siniin jedha. Egaa namni kun jalqaba irratti ani diyaaspooraadha jedheetu wal bara jechuudha. Jalqaba kan inni bare nama baay'ee search godhee ilaaleetu nama qabeenya qaban dubartoota qabeenya qabanii waan tokko qabanii kan inni fuudhu jechuudha. Dubartiin kun haadha ijoollee sadiiti. Haadha ijoollee sadiiti. Abbaan ijoollee ishee irraa boqoteera. Qabeenya qabdi. Qabeenyi hunduu ishee harka jira. Akka tasaa ta'e immoo abbaan ijoollee ishee irraa boqotee ijoollee sadii qabdi. Namni kunis ishee baree anis diyaaspooraadha jedhee an Ameerikaatiin dhufe jedheetu ishee kana baree jechuudha. Ishee kana baree akkuma bakka gaduma qabaadhaan jira miti inni dhaqanii walii mallatteessanii maal jedhan beeksifataniitu cidhan godhin akkanatti ishee faana walii galee jechuudha. Achi booda mallatteessee hundumaa godhee maal godha seetanii fuudheetu bashannansiisuudhaaf bashannana jedhee iddoo ta'e geessa. Bakka bashannanaa wayii geessa. Isa booda inni qofaa isaa miti kan hojjetu waan kana nama of isa gargaaru kaameeraa maanii minamni kan isa faana hojjetu qaba. Dhugumatti fuudhatoon ta'a namichi kun hac barbaarii wayii hattuu wayii jechuudha. Egaa bakka bashannanaa geessee achi bakka bashannanaa sana nyaatanii dhuganii maal jedhanii kanaaf maal jedha seetanii viidiyoonii suuraanii na barbaachisaa yeroon si fudhadhuu fi imbaasiitti agarsiisuuf maal jedhee kaameraadhaan waraabamna kaameraadhaan footoo kaana jedhee kaameramaan isaa qopheeffatee ragaa kanuma safaana hojjetu namni kun achi bakka sana bakka bashannanaatti dhugaatiin dhuguu waan tokko hin jedhu akka isheen of hin beekne dhugaatii ishee keessa qoricha faan godha bakka nargitumti fiilmii diraamaa irratti yeroo qoricha nama dhobaasan kan of wallaalchisu jechuudha. Akkas godheetu isheen osoo of hin beekin qullaashii haala garaagaraatiin viidiyoo ishee waraabee maal godhe isheen hin beektu kana hundumaa booda viidiyoo sana argite kun anaayyuu yoom akkas ta'e yoom waraabame guyyaa kamii sa'aatii kam jetti. Hin beektu of wallaalchise akkas godhachuudha iddoo bashannanaa sana geesse. Achi kana erga fudhatee maal godha qabeenya jiru hundumaa gara maqaa kootti naannessii jedheen. Qabeenya abbaa manaa ishee dhiisee boqate ijoolleedha. Kan ijoolleeti isheenis itti jiraatti. Akkam jennaan yoo diddee kana hundumaa harka jiraa jedheen. Eessaa dhufe kunetti yoo midhette akkamitti ati na fuutee miti ati na faana jiraachuu miti ati waadaa naan galleetti ati diyaaspooraa miti ati ijoollee keetti abbaa ta'ee si gargaara hin jenne inni abjuu dhagaan inni haasee booda akkas yeroo inni jedhu isheen maal gootee qabeenyas jiru hundumaa bakka dafee galee fi akka namni kun ishee nyaachuu dhufe gara mucaashii isa hangafaatti jechuudha. Mucaashii isa hangafaatti baay'ee ishee waggaa isheeyyuu deemeera bara. Gara mucaashii isa hangafaatti wikilinnaadhaan naannessitee of ajjeeste jechuudha. Achi kee namni kun akkamitti barama seetanii ishee ammaarraa ka'eetu inni sun barame. Isheen ammaa kun immoo ijoolleedha. Wal baraa ani diyaaspooraadha jedhee wal fuudhadhee isheen qabeenya harka jira ishee harkas. Warri ishee daldaltoota garuu qabeenya sana kan hoogganu yookaas kan sochoosu isheedha. Maqaansa maal jedhama biraanchii bakka garaagaraatti bantee mucaa isaanii kanatu hooggana.
Warri ishee iddoo biraa jiru, isheen immoo magaala iddoo biraa jirti. Qabeenya akka hooggantu, qabeenyi baay'een akka daldalaa tokkotti harka akka jiru, namni kun maallaqni akka jiru qoratee bareera. Egaa hin baree ani diiyaaspooraadha dheeni sin fuudha yeroo hin qabu dheeni dafee xumuree deemeen si fudhachuun qaba dheeni. At the same time yaaduma ishee sana irratti hojjete ishee kana irratti hojjetaa jechuudha. Ishi jedhanii nama 18 qofaa waamaniitu waan akka qophii xiqqoo tokko godhanii walii mallatteessan. Because maatii mucayyoo ishee kana iddoo biraa jiru. Inni immoo nan deemaa jedhee argitanii nan deemaa waan jedheef ani waan guddaan hojjedhu. Kana kan hin godhu immoo yeroo naqee piroosesii xumureessi fudhachuuf ka'u imbaasiidhaaf wantoota barbaachisaniif foormii hundumaa fi jedha namni kun jechuudha. Isheetti maalirree dhugaa fakkaata dubbichoo achi kana godhanii mallatteessanii akkuma sana gaafa sana akkuma ishee sana fuudhee bakka bashannanaa deemee bakka guyyaa cidha keenyaa waan ta'eef har'i ganama kana deemnee bashannanuu qabna bakka bashannanaa bareedaatti yeroo bareedaa dabarsuu qabna jedhee fuudhee deema. Akkuma ishee sana godhee ishee kanaanis imbaasiitti wanti barbaachisu akkas suuraa viidiyoo maal deeggarsa barbaada waan ta'eef piroosesii keenya dhugumaadha manaaf abbaa manaa minaamin kanaafuu kaameeraadhaan otoo kakkaane minaamin jedhee kaameeramaanii fideeraa jedha. Balattiin keessa maal sinii beektiree dhugaa seette naman siisa bar dhugaa fakkaata. Innaa namni kun achitti kaameeramaanii sanaanii akkuma ishee kana godhee kunoo kana immoo dhugaatiin kana Ameerikaadhaan fidee hin bashannannaa minaamin jedhee waan achi dhufedha jedha. Achi dhugaatii sana keessatti akkuma duraa haca barabbaranii dhugaa turu waan ta'eef kaatee deemuu dandeessi maal jechuu dandeessi itti deddeebitii bashannana waan ta'eef achi qoricha isaa sana kan of wallaalchisu sana goggodhee akkuma yeroo duraa viidiyoo isaanii waraabanii maal akka barbaadan ishee godhanii waraabamee taa'ee laaftooppii irratti darbee jira. Kaameeraarra gara laaftooppii isaatti darbee jira jechuudha. Isa booda laaftooppii sana osoo hin cufiini achirratti darbee kee laaftooppiin sun otoo hin cufiin biraa bahe. Kaameeramaanii sunis deeme. Namni kunis baheera amma ishee bichaa tafe. Akka carraa ta'e laaftooppiin akkana banamee osoo jiru kaameeramaanii sun dabarsee dhumaa fi osoo hin cufiin deeminatti fakkaata. Isheenoo ilaaluu jalqabde. Daddabarsitee suuraa ilaaltu suuraan jira, viidiyoo jira, kilik gootennaa ilaaltu waan addaati. Shumtu kan waraabamte kun anaa jetteetu kun anaa yoomiin waraabame viidiyoo akkasii yoomiin waraabame suuraa akkasii yooman ka'eette chikee ilaaluu jammarte sooshiin akkanatti naate ilaaluu jammarte ilaalaartu dhufen sagadi bahe. Innis maan hin cufamne jedhee achumaa jalqabe jechuudha. Maa inni jedhanii achumaa jalqabanii wal furatanii galanii maalidha jedhanii waa'ee viidiyoo sanaa isaa dhufe akkamitti ka'ame kan biraallee argite isheen kan duraallee achi keessa jira. Amma jedheen maallaqoota akkaawuntii keerra jiru hunda gara akkaawuntii kootti dabarsii jedheen. Leesh jennaan an diiyaaspooraa miti jedheen. Ani diiyaaspooraas miti. Yoo diddee viidiyoolee kee kana suuraalee kee kana nan gagadhiisa bakka hundumaatti nan hin didde mataatti jabaatte isheen kun xinnoo hin jabaatte jennaan viidiyoo sakandii 30 taatu jirti mitiiree viidiyoon haayilaayiti wayi xixiqqoo qaama waan hundumaa nama waan tokko hiriyoota ishii lamaanitti ergu. Hiriyoonni lamaan sun baay'ee nahanii rifatanii sodaatanii zim jedhan hin sodaatanii zim jedhan. Achi booda bakka osuma akkana jedhu wanti kun akka wayitti mucattiin xinnoo jabduu wayinatti fakkaata. Harka isatti hin kennanne seera bira gahe dubbichi. Daftee seera bira geessifatte. Gaafa achiin deemamu seerri immoo duuba keessa fuuldura keessa hin qoratamti sibichaa irratti tuntaane waan tokko sirratti yoo ta'e namni sun yakka kanaan dura dalageera moo hin dalagne jechuun duubni isaa baakgiraawundiin isaa deemame hin asassa'ama waan ta'eef namichi kun nama 3 akkas godhaa cabarbareera dubartii 3 tokko even of kan ajjeeste dura san isinitti hime kan of ajjeeste keessa jirti. Achi akkanatti namichi kun shamarran 3 kan akkanaa cabarbaree tokko sababii isaatti lubbuun darbite isa jedhee warreen isa faana hojjetaa ture kaameeraamaanii ta'e kan isaan gargaaraa ture hundumaallee to'annoo jala seenanii itti murtaa'e. Maal jechuun barbaade yeroo kana keessa
baay'ee rakkisa lamma akka namni kun warqaanyummaalee kan sobaa qaqqaba kan sobaafaa qaba kana waan baay'ee jira amma guban siniin jedha baay'ee jabaataadha akkamitti namni haga gaa'ilaatti deemee kee akkas nama godha meessinitu ta'e shakkiin tokko keessa siin gasha namni tokko anaafatti haadha manaaf abbaa manaa dhadhee even humaa gochuu baatee ragaan lamaan jeddeemee mana qopheessaa yookaan mana mazzagaajaatti too samaanasii mallatteesseeyyuu waan tokko hin shakkitaa nama kana qophii qopheessee nama waamuu mitiiti hin shakkitu waraqaa sana qaba waan ta'eef ani fuul informationii qaba abbaa manaa kiyyadhaa jetta innaa hin shakkamu jechuudha dhugaan siniin jira baay'ee of eeggachuu sin barbaachisa yeroo tokko namni qabeenyumatti waanumatti qabdu sana qofa sirkaa fudhachuuf jedhe haga lubbuun kee darbutti deemaa jechuudha lubbuun namaa tasa baate lubbuun darbite deebiteen dhuftu qabeenyi garuu yoo gubates yoo bades yoo maaltes qabeenya sana namumatu deebisee fida innaa waan namni nama godhu qabeenyaaf jedhee waan tokko waan xixiifiin waan bilbila faatiif jedhee namni mataa nama dhaa bilbilatti tokkitti sana fedhe mataa kee kana dha'ee dhabama faasi godhaa jechuudha hattuun kanaaf mee waaqni sinaa eegu siniin jedha na baay'ee nama saalfachiisas nama sodaachisas namni haga kanaa deemuu jechuun adan beeku